Qopheessitee waa hunda dalayde kana ajrii Rabbirraa eeggadhu. Yoo gartee inni tolfattee kanatti kagalatan beeynillee ta'a, jaarsi gariin sii ilaal, nyaata bareedaa goota, galatoomin isa bira hin jirtu. Akkanaa jira bara. Nyaata bareedaa gootes galatoomin jiru. Yoo fuula firraa tottolchitee firraa gaa uffata bareedaa uffattee dhufte, satuni mudhiin kutuu deemtii kaja'u jira jechuudha. Ati waan dalaydu hunda keessattuu ajirii Rabbirraa eeggadhu jechuudha. Waan dalaydu, yeroo nyaata gootus, yeroo mana qulqulleessitus, yeroo uffata dhiitus, yeroo if qulqulleessitus, yeroo waa if diddibdullee yoo taate, ajirii Rabbirraa eeggadhu jechuun baleetti tiyya. طيب، waan dalaydu hunda keessatti ولا تتسخط لما تجد من تعب. Yeroo dadhabde hunda hin aarin, hin dallanin. Amma nyaata gootee, as dalaydee, kaatee, mana huccuus dhiitee, manaas qulqulleessitee, dalagaan tun gaa mudhiis hotti si galtee. Gariin dalagaa faa deemtee, duggaa dalagaa deemtee dhufte, huccuun isaatu wal geessee, wal geessee, wal geessee teessi. Dhiirti gariinis akkasii jira, kanuma walii qabee taa'uun. Rabbi isaa haa qajeelchu, akkasiitis Rabbi isaa haa qajeelchu. Kadantaan qabnee jira, waa hunda walii qabee darsa isaa teessi. Dhuftee eeggaa kana guurtee, qulqulleessitee, achi galtee, nyaata jaa akkana itti fiddi si galtee, ajrii Rabbi irraa eegalu. Hin dallaniin, waan si mudate hundattuu hin dallanin, numa obseeti, sawaaba Rabbi irraa harkatta. Namni obsee ajrii isaa dachatti hirkata. Obboleettii tiyya, obsi jechuudha. طيب، ijoollee guddisuu keessattis amma dhiirti hoggaa ijoolleen iyyite, halkan keessa hoggaa ijoolleen iyyite, isiin ciisuu jirti. Hee, mucaan iyyee kay, mucayyoon iyyitee kay, dhadhee kaasaa bar ifii keen sossobu jechuu. Numa obsii jechuun baleetii Islaamaa, waan kana hunda irrattuu numa obsi si galtee. Akkana haya, meeqa jirra? 25 finne, 26 jirra. 26ffaan تختار الوقت المناسب، yeroo laali filadhu، والطريقة المناسبة عند طلبها الأمر من الأمور. Jaarsa hoggaa waa irraa barbaaduu feeti, yeruma garte waa akkanaatiin fedhan jiin, yeroo laali filadhu jechuu. Amma irra guddaan dubartiidha jaarsa dura ilmoo qabdi, haateeti jaarsa biraa heerumti, kaduraatiin adda deemte. Wanni rakkoon irra guddaatti dhuftu ni beeyta, ilmoo san isiin nama biraatiif dhalte, kadeessa nama biraati. Kana dhufteeti yeruma garte hunda mucaa kiyya tokkoo dhukkubsate saniifi waa erguu fedhe, yookaan ilmoo tiyya takkaa, mucaa kiyya tokkoo yaade, ilmoo tiyya takkaa yaade, ni ilmuma siita afaaniin buufannee jira. Si galtee, waggaa kana maal eegalanni? Ilmoo isiisan jibbuu eegala jechuu. Rakkoo tana eenyu deemaan? Isii deemaan. Miidaa miizaana irra kaayi waa hunda. Waan dalaydu jaalalateetis eegi, ilmoo teetis akka inni jaalatu sumaa godha jechuu. Ka ilmoo biraa yoo nama biraatii qabaattees, yoo isaa qabaattees, wahuma haajamtee gaafachuu feetee'u yeroo gaafadhu. Gariin jaartiin, Rabbi si haa qajeelchu, dubartiin gariin yeroo inni dadhabee dhufee gaammaan tana rafuuf ciise, miskiinni dadhabaa oole, guyyaa dalagaatti dhabnee bara dalagaa oole, amma dadhabee ciiseemi jala seentee, amma dhuftee midhaan akka hin jirretti himti, akka waa mana hin jirretti himti, rakkoo warra isaaniitti himti, maallaqa gandii barbaadutti. Miskiinni ede namaan rafaa miti, rifeensa qabu eegasii buqqise, osuma akkasi gara geggaluuti itti bariisaa ka'eef irraa deema kara dalagaa sanii. Hidhaan akkasi qaaxiraa bulee jechuu. Maaliif? Yeroo namni yeroo waa gaafattu, jaarsabbaa mana keetii, obboleettiiti, yeroo laalladhu. Yeruma garte waa itti himtee namticha haf hin godhin, osoo harriin itti hin baane harri itti hin baasin. Si galtee, waan akkanaati jira jechuu. Warra kana eeggadhu. Yeroo namni yeroo waa himattu, yeroo waa gaafattu laalladhu. Keessaa isaa miskiina qarshii yoo hin qabne bargaarra geelen tiyya takka daaba bitatteeti akkana jirti jettiin, inni qarshii hin qabu bar. Miskiinni maganaa eega gara gaggale, waa hedduu jira. Haaya, akkas yeroo laalladhu, dhugaa jaarsa kee waa gaafattu yeroo inni isin dallanne, yeroo inni gammachuu qabu laaliitii waan gaafachuu feetu san yeroo san gaafadhu. Yeroo san waan inni yeroo inni gammachuu qabu yeroo san gaafadhu jechuudha. طيب، 27، لا ترفع صوتا. Jaarsa keeti oo jettee sagalee irratti wal hin fuudhin. Gariin takkanaa jira bara. Arrabsuu mi beekadhu, haasawumaa sagalee irratti wal hin fuudhin jan. Ta arrabsitu faa maal gaafattaa hure? Bada akkanaa, bada akkanaa, bada akkanaa, bada akkanaa ta'etu aboo Rabbi isaan haa qajeelchu. Kuni haasawumaa sagalee ta'e indal hiwaar, yeroo gartee waa mormii gootan, waa wal gaafattan, munaaqashaa waan jaamu takka, wanti sun akkas goone, tun akkas hoggaa goone waan jettan takka keessatti sagalee ta'e jaarsa keetii wal hin fuudhin. Sagaleen ta'e sagalee isaan dabrin. Waan san akkas gooneeti, san akkas goone ni jirti, wal mari'achuun waan kana maaliif akkana hin ta'in waliin jechuun ni jirti. Garuu sagaleen ta'e lallabdee wal hin fuudhin. Sagalee jaarsa keetiitii gataa taatu. Kabajaa fi beekadhu. Bultii uggaa siin jedhan namni kabajee jiraatu osoo beeku. Kabar jaarsa bara akkanatti akka yoo dhooyte gidaaraan dha'uu dandeessu kana ishii jettee jala bulti obsitee Rabbiif jecha jechuu. Eekaa humnaan irra jabduudha. Firraa hin dhorka. Ana maali ani? Warra boksiidhaa san kaa hin ta'in jechuu. Sagaleen tee gad deebi'uu haa qabdu. Haaya. Yeroo jaarsa keetii wajjin haasoytuu fi oo amaama yookaan fuuldura isaatitti sagaleen teen iyyin. Gariin hoggaa jaarsi dhiisi kabiraa birattuu sagaleen isii ayyeensi isiin iyyitu ajaa'iba. Gad deebisi jechuudha. 28 beeki obboleettii tiyya, hayni jaarsaa a'zamu haqqin, haqa guddaa inni jaarsi sirraa qabu eega haqa Rabbiiti. Eega haqa Rabbiiti, haqni guddaan eega haqa Rabbiitiif haqa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallamii jaarsa keetii haqa sirraa qaba. Tana beeki jechuudha. Jaarsi haqa guddaa sirraa qaba. Eega haqa Rabbiiti, eega haqa Rasuulaati. Maaliif kajaalachuu qabnu dura Rasuula eega Rabbi eegatee sallallahu eegasii Rasuula sallallahu alaihi wasallam. San booda abbaa mana keetii haqa guddaa sirraa qaba jechuu barbaadeeti. 29 wanni beekuu qabdu jaarsi sii kun sayyida, maaliif gooftaa isiiti. Kana beeytee kabajuu qabdi. Waalqayaa sayyidahaa ladal baab je Rabbiin. Sayyidahaa je. Zuleekaan beeytanii jaarsasii hoggaa gartee Yuusuf alayhi salaami fiigaa dhufee ulaa babbanee ulaarratti walitti dhufan san Rabbiin jaarsa isii saniin maal jeen? Wa alqaha sayyidahaa jeen. Sayyidahaa jechuun maali? Gooftaa jechuu bara. Jaarsi kee gooftaa keeti jechuu laal. Akkana beekuu qabdi dubartiin. Waa kana moo dhahi jalaan jiin. Kana moo hawa meeqaa jiraa miti. Dubbiin akkasii miti. Kabaji abbaa mana keeti. Wa alqaha sayyidahaa ladal baab. Si galtee haaya 30 إذا أخطأت hoggaa dogongorte dubartiin تعترف بخطئها بدون حرج. Dogongorraan balleeyse. خلاص. Hin sodaatin, dogongorteemi balleeyse. Akkana ji ani balleeyseetiin jiraa. Waan dogongorte dhiifama gaafadhu, hin sodaatin. Waan na hin dhiifama gaafadha jiin. Dantaasaati. Dubbiin akkasii miti. Illaa wanni kun bultiidha. Jaalala Rabbii barbaada. Jannata barbaada. Hoggaa dogongorte dhiifama gaafadhu. 31ffaa لا تطلب من زوجها ما لا يستطيع. Jaarsa kee waan inni hin dandeenye hin gaafatin. ولا تضطره لما فيه شبهة من أنواع التكسب. Cinqitee waa gaafattee gaafattee waan haraam akka inni dalagu hin godhin. Hoggaa dhiiga dhaabdee waan inni hin qabne gaafatte deebi'ee waan malee dalagee dhufa jechuudha. Haraam dalagee dhufa, riskii jechuu barbaadee maallaquma san si fiduudhaaf bakkuma maallaqa irraa fidu qofa dhaqa. Jaarsa akkas hin godhin. Waan inni hin dandeenye jaarsa hin gaafatin. Ollaan kiyya akkana qaba, ollaan kiyya maal qaba, inni jaarsi geelee tiyyaa, jaarsi obboleettii tiyyaa waan akkanaa biteefi waan akkanaa godhe, ani waan akkanaa hin qabu, ani waan nananana hin gaafatin jaarsa kee waan akkanaa. Waan jaarsi kee hin dandeenye hin gaafatin abad. Ni beekte zuruufa isaa, waan inni hin qabne jaarsa kee inuma hin gaafatin. Jaarsi aaqila ta'e waan qabdu kanaa qabaadhu jechuudha. طيب. 32 إذا قدمت له شيئا يحبه وان جارسي جالته تكو غاني في ساف إيستي خنتي لا تمنون عليه به. خنتي في مي غرغار تيبر اتن همتين وان جارسي جالته خنتي في اوغا ولي آرن اتمو اتبا نمم قبدا وانا كنا سيغوني خيسافو خوانا كنا سيغوني نمم قبدات. يا الله سمو عجائبا جتوري. ها waan takka jaarsa jaalatu kannitee fi ittiin himatin deebite. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni wal adhaa jee Rabbiin. Namni guwaa waa sadaqate nama bira teessee akkanaan godheef jettee himachuu takka adhaadha, tunis Rabbiin irraa dhoorke. Isa bira teessee akkanaan sii godhe jechuu ni dhoorke Rabbiin. Si galtee hin himatin jaarsa keetitti. Waan gooteefi miti hoggaa aarte hin himatin. Akkanaan sii godhe, an akkanaan sii godhe, galata beeyta, ati maal beeyta, ati namummaan qabdu, ati nama, ati akkanaan irraa fagaadhu baleetti tiyya. Waan balleessiteef waan kanniteef hin balleessin. طيب، 33: لا تدخل أحدا بيته إلا بإذنه. Mana kee, mana isaa nama tokkollee ol hin naqin. Jaarsa kee isaa mana hin jirre nama fiddee ol hin naqin jechuudha. Nama fedhe haa ta'u, hayyama isaatiin malee. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkana jee jechuudha. Hayyama isaatiin malee jaarsa nama biraa mana naquu dhabu, firaasha isaarra namni biraa taa'uu dhabu. Hayyama isaatiin eeguu qabda mirga jaarsa keetii. Ifi mana jaa nama biraa namarraa bantee seeni jetteeni booda gartee jaarsaa hinaafaa fi jaarsaa maarree ta'an jiin. Si galtee obboleettii tiyya akka silaa dubbiin. طيب، 34: لا تكثر من الحديث في الهاتف وهو في البيت. Isaa mana jiru bilbilaan haasoo hin dheereysin. Hoggaa kaan illee ni dubbifta geelota kee ta dhiira dubbisu. Dhiira dubbisuun haraami. Haajaa yoo taate malee hin jirtu. Osoo jaarsa qabanii kabiraa janajjanuun. Janajjannummaan baananuu hin jiru shari'aa keessatti. Maalayyaa osoo ta jaarsa qabduu kabiraa janajjantu. Si galtee obboleettii tiyya hin jirtu wanni kana. Jaarsaa mana jiru dubartii wajjiin hin janajjanin jechuu boo si galtee gariin fiddee bar kanni as taa'u miskiini Mahammadoon asuma maratee naa ta'a. Isiin asii haa. Eessa dubbisu jirta? Obboleessa kiyya tokkoon dubbisu jira. Warra keenya tokkoon dubbisu jira. Maarree tokkoon isiin barra dhiiruma biraa faa janajjanu jirti. Warra kanaa jira. Warra ajaa'ibaa jechuu. Asumatti kana yuyyaa godhanii kaayanii isaa humaan beeyne godhanii jechuu. Asuma jal jee taanni miskiin osoo beeku. Isiin asuma akka biraati wajjin isa laalaatuma haasoo isiitti fufatti. Warra kanaati jira sagalee gaddeeffattee jechuu waan isiin haasoo dhaga'u. Jaarsi kee hoggaa mana jiru haasawan dheereysin. Hoggaanni mana hin jirre geelota keetii fira kee dubbisuun ni jira. Garuu hoggaanni mana taa'u bilbilaan haasawan dheereysin. Ani kabiraa immoo janajjanuun haraami. Si galtee kana firraa hin hiiqaatii sittiin heeruma jetteetuma kana kaa eef eeggadhu obboleettii tiyya. طيب، 35: تقدم أوامر زوجها على أوامر غيره. Ajajni jaarsa isii ajaja nama biraa dabruu qaba. Dura ta'uu qaba. Waan kana firraa hiiki kana jalaa deem haadha abbaan koo siin jaanis fudhachuu hin qabdu. Hin jirtu shari'aa keessatti. Haadha abbaan kee firraa hiiki jaanis, geelonni kee kana firraa hiiki jaanis, namuu firra ajajni ati fudhachuu qabdu kanama hunda dura ajaja jaarsa keetiiti. Eega ajaja Rahmaani qaalii Rabbi eega goote jechuu, ajaja Rasuulaa eega goote sallallahu alaihi wasallam isaanii ajaje jechuu jara kanatti. Si galtee amriin ati fudhachuu qabdu jaarsa keetiiti eega ajaja Rabbiiti. Warra alaa gartee sitti haasa'ee na si fuudha kana sii godha jalaa bahi firraa hiiki haa aboo kun eega kana taate firraa hiiki. Amma faa barra baasa bartee dubartiin waan ajaa'ibaa fiddee hirriiba hin danda'u kana jalaa hin deema kun dullacha kuni maarreedha asuma kuchiisan umrii isaatiis kanuma bargaa yeroo ni jiraa miti. Ajajni ati dura fudhachuu qabdu ka jaarsa keetiiti. Amrii jaarsaa bira amriin haadha abbaa keetiiti dura, amrii jaarsa keetii dura, ka jaarsaati dura. Si galtee haadha abbaa keetii dura, ka jaarsa keetiiti dura qabadhu dubbii tana. Si galtee meeqaatamtu jira ka haadha abbaan bultii namaa facaasaa jirani. طيب، 36: لا تضع ثيابها في غير بيت زوجها. Uffata firraa baaftee dubartiin mana jaarsa isiitii ala dubartii uffata kaa'uun qabdu. Mana namaa dheeytee uffata firraa baaftee hijaaba uffattee dheeytee gariin Rabbi si haa qajeelchu mana gandaa dheeytee firraa baaftee huccuu gabaabduudhaan.